Wayne isinitti maddashi. Wayne isinitti madduudha jechuudha. Madamin kiyya jechuudha. Waan ta'eef fuula dibatan na dibdee jechuudha. Kunuu fuulli koo akkas na tatta'e jechuudha. Waan ta'een beekwan. Nama ba'aan haguuban qabachuu hin danda'u jechuudha. Dibadhattee naaf kennite waan ta'een beeku dibadhee hin beeku ani. Qalbii isinitti fakkaachuu danda'a garuu waan na guba waan isaan beekuuti jechuudha. Kun akkas na tatta'e jechuudha. Na guba jechuudha. Baay'ee tokko na gubaa jira jechuudha. Wallah harkisee na gubachuudha. Wallah harkisee na gubachuudha. Durattan wanta biraan dibadhu buna malee jechuudha. Buna kunuunaas kofiin jira miti amma walitti jechuu na dadhabe jechuudha. Na guba qubna walla guba bishaan ittiin dhugnaan jechuudha. Baay'ee na guba jechuudha. Baay'ee tokko na guba jechuudha. Malu sagalee naaf ta'a jolle sagalee naaf ta'a. Warri waan argitan fuula keessan dibatan buluu beegadhaan ishee. Beegadhaa warri fuula keessa waan argitan dibatan beegaa.